gaafa biyya ormaa deemanii waan lama beekuu qabu. Inni tokkoffaan biyya ofiitii gara biyya ormaa deemu. Inni lammaffaan gaafa biyya ormaa ga'an maaliif akka deeman adda baasanii beekudha. Ijoolleen tokko biyyuma arabaa geenyeef bakka biyyuma arabaa gahaniif waanuma dukkanaa gara ifaatti ba'an kan itti fakkaatutu jira. Gola madaamii ga'anii mindaa baatii takkaa yoo argatan hin machaa'u jechuudha. Yookaan immoo mana madaamii bareedaa san keessa gaafa seenan golli sun akka waan mana isaanii ta'eetitti kan fudhatan ijoollee hedduutu jira. Egaa kana adda baafattee hin beektu taanaan biyya arabaa deemuufis hiikkaa hin qabdu jechuudha. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabaja bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Isinis akka nagaa fayyaa taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa akkuma jalqaba isinii kaasuu yaaletti jechuudha. Egaa viidiyoo Hayaat Arsiirraa ilaalchiseeti jechuudha. Kanarra ibsa isinii kennuu dhufe. Innis jechuudha micawwa kana baay'een namaa akka qoosatitti fudhatee akka qaldiittis fudhatanii kan ittiin qoosan ni jiru. Baay'een namaa immoo akka barumsatitti barumsarraa fudhatanii kan jiran jiru jechuudha. Viidiyoo akka Hayaatii kana baay'een akka ishiitillee ta'uu baatanii akkasitti gola madaamii keessa deemanii mana madaamii waraabaa meeshaa mana madaamii keessaa gadi guuraa viidiyoo irratti hojjetan baay'ee isaantu jira. Meeshaan tsidaatidha isinitti kenname ittiin hojjedhu jettee madaamiin takka bittee gaafa sitti kennitu ati tiiktookii irra ba'itii ittiin uttaali. Tiiktookii irra ba'itii akka feete ittiin ta'isiin jechuuf osoo hin taane mana koo ittiin naa qulleessi ittiin naa hojjedhu jetteeti. Meeshaa bittee sitti kennitu san maallaqa baastee bitte jechuudha. Gola madaamii san keessa gaafa seentee jette waanuma iyyummaan ati qabdu sun sirraa raaggafame isinitti fakkaatina. Kaayyoo manaa baataniif sirriitti adda baasati beekaa. Kaayyoo san adda baastaniin beekta yoo ta'e jireenyi keessan gara si'ooliti jechuudha. Isinii galee garuma dukkanaati. Egaa Hayaat Arsii baay'een keessa yoo beektan biyya keessatti baay'ee akka rakkattee baay'ee bakka rakkattee yeroo boochuudha kan ishiin beekamtu. Namoota hedduun na gargaaraa jettee kan kadhattu yoo ta'u jechuudha. Viidiyoo tokko Mubaarak Muusammaa biraan nagaadha. Mubaarak Muusammaa duraan sararaatenya shaqqaalaa lamaanan hojjedha amma ishiin na biraa deemte amma immoo shaqqaalaa biraa naaf finne mindaa kiyyas gizeedhaan naan kennitu maal jettee viidiyoo doobochuu hojjette tokko viidiyoo sun baay'ee na gaddisiisa. Edaa ishiin ofisheetti osoo hin taane sararaatenya ijoollee maaragaan gadi jettee hojjettuu fi ijoollee rakkoon irra gahee hojjedhu gadi ba'anii bu'aasan akka keessaa turte jechuudha. Isinii galee har'a garuu wanti sun dhugaa ta'ee fi mataa ishee gubbaarra ba'eera. Gola madaamii keessatti meeshaa mana madaamii irra fiigaa oolutti haaluu akka barbaadan ta'uun madaamonni hin jaalatan. Isinii galee nuti gola ormaa keessatti hojjennee warri milkoofnee gallee dhugaan siniin jedhaani gola madaamii keessatti viidiyoo hojjechaan ture sirriitti jechuudha. TikTokis hojjechaan ture, YouTubes hojjechaan ture, Facebook irrattis hojjechaan ture. Garuu viidiyoo maraatu osoo hin taane viidiyoo siraatan hojjechaa ture. Gola madaamii keessatti kafanni madaamii miicettee sitti kenniteef tokko settee sitti kenniteef uffata ishii uffattee maraatta yoo ta'e uffata intala madaamii uffattee maraatta yoo ta'e jireenyi kee maal ta'a? Ijoolleen tokko maal godhu beektanii gola sanitti yeroo galtan madaamonni yeroo baay'ee geexaageexii kaawwatan kanneen yeroo baafatanitti komadiinuma isaaniis irra godhanii deemu jechuudha. Ijoollee baay'een achii fuudhanii akka waan ofiititti kaawwatanii tiktookiidhaan hojjetu. Ijoollee hedduu argaarra jechuudha. Hayaatiif fakkeenya haa taatu malee ijoollee baay'ee jechuudha. Odoo miidiyaa irratti hin bahin kan gudii ta'anii galan anuu nan beeka jechuudha. Kanaaf jechuudha. Gaafa gola madaamii teechaanii dhaxxan tiiktookii irraa faayidaa tokko hin argattan. Jaalattanii jibbitanii tiiktookii warroota bebbeekamuu fi warroota giiftii argatanii fi warroota gadi fageenya waa'ee isaa beekan malee kan akka keenyanii fooloosinii guddachuu baate wanni isin argattan tokko hin jiru. Yoo danda'amaa ta'e jedhe yeroo firii yoo qabaattan gara fuula maalii gara fuula yuutuubii koottaatii yuutuubii guddifadhaa. Sin fayyada waan ta'eef. Gaafa biyya galtee cimtuu yoo taate irratti hojjette fakkeenya biyya keessatti galte waan nama barsiisu hojjechuu dandeecha. Waan garaagaraa hojjechuu dandeecha. Gaafa san ofis fayyaddee nama sanis fayyaduu dandeessa jechuudha.
yookaan immoo oluma kaatee viidiyuma argite gola madaamii keessa fiigaa akka nama maraatee tiiktookii irratti tiiktookis jammar duras taanan har'as taanan boodas taanan safara maraattu jedhamti. Ganda maraattu jedhamti. Ni galee. Kanaaf safara maraattu ooltanii ofii keessaniifis ofii maraachina. Safara nagaa. Safara nagaa. Safara fayyaa qabu. Oolaatii jireenya keessan kaayyoo keessan baay'een keessan amma maatii keessanii waan meeqa gurgurchiistanii biyyaa baatu. Maatiin keessan rakkatee isaan gargaarra jettu. Ofii keessanii rakkattanii isaan gargaarrattanii biyyaa baatu. Garuu gaafa viidiyoowwan hin taane gaafa hojjettan tokkoffaa maqaa keessan of nyaattu. Namni nama daawwatu hunduu namni viidiyoo sanitti kolfu hunduu waa'ee kee gaarii dubbata sitti fakkaatin. Ni galee miti viidiyoon yoo hojjetan viidiyoo siraata qabu. Amma hayaatti. Sababa viidiyootiin mana hidhaatti darbatamte. Mana hidhaarraa immoo adabamtee kaatetti mindaa isheetis irraa fudhatameet gara biyyaa galte jechuudha. Zeeroo. Erga biyyaa baate baatii 3. Ani duraa yeroon argutti waggaa dheeraa waan hojjetten se'a. Dhugaan siniin jedhaa naannoo waggaa 3-4 olii waan hojjette se'a viidiyoo ishii yeroo ilaalu. Narra dhufa yeroo baay'ee. Ani micoomtitu maal taateen jedhaa. Waan wallaaleetuman nama ani dhugaa gola madaamii keessatti kanan hojjedhe guyyaa takka gola madaamii waraabbadhee too gaafan galeen ilaalayyu jedhee gola ishii waraabne tasa bilbila kiyya keessatti argite maal naan jedhetti laata jedhee tanan sodaadha jechuudha. Ni galee miti. Kanaaf gola gandaa waraabanii uttaaluun maaliif barbaachisa? Kaayyoo manaa ba'aniif waan mana nama baaseef yoo beekan bakka galma ofii ga'u jechuudha. Shamarran keenya kaayyoo keessan beekaa. Biyya ormaatti hojjettanii milkaaftanii gara biyyaa galuuf har'a of ilaalaa. Of ilaalaa. Akkamitti akka hojjettan beekaa. Maaliif akka hojjettan beekaa. Yoo san ta'uu baate bilaasha baddu jechuudha. Bilaasha. Isin galee miti? Egaa kana fakkaata. Kanaafuu jechuudha erga biyya ormaa deemtanii hojjettanii bakka kaleechaa sanii of jijjiirtanii galuu yaaduudha malee akkanumaan tiktookii gubbaarra kurtanii iyyitanii madaamii wal loltanii ofis kasaarsitanii maatii keessanis kasaarsitanii gara biyyaa galuuf hin yaadina. Akka intala baalagittii tokkoffaa ofis maqaa balleessite shamarran biyya arabaatis maqaa balleessite. Wayifis hin jarjarinaa. Waan tokko yeroo hojjetanis suuta jedhanii hojjetachuu wayyaa jechuudha. Erga kana fakkaata hordoftoota keenya. Kanaafuu kaayyoo qabaadhaa waan manaa baataniif beekaa sirriitti hojjetadhaa isiniin jechuun affeerraa kooti waan wajjin turtaniif galatoomaa isiniin jechaa turtii gaarii isiniif haa ta'u mana kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna.